kan walakkaatti eenyutu galaafate goota gaafa xiiqii kan dhugaaf falmatu kilaashii utuu hin taane maayikii qabatee kan mirga gaafatu sagalee boombiitiin kan laphee namaa raasu jecha fayyadamuun beektota rifachiisu goota gaafa xiiqii dhugaan hunda caaltuuf jiruusaa mara kan fide lammiisaaf jiraachuuf maarree maal badiinsaa kan dhugaansaa hafte badii tokko malee kan lubbuunsaa baate tokkummaaf falmee tokkummaaf faarsee bilisummaaf jecha lubbuusaa rarraasee dhugaa lammiif jecha jiruusaa hunda dhiisee maarree maal badiinsaa seerri kan jallatte du'a otoon sodaatiin fuuldura gaafate mirga lammiisaatiif maayikii qabate sobaan otoon taane dhugaadhaan falmate. Goota gaafa xiiqii jibba eenyuun qabne maarree maal balleesse waggaa 4 guutuu dhugaan isaan qaqqabne sobaaf otoon taane dhugaadhaaf kan jooree jawaawware goota gaafa xiiqii sodaa lubbuusaatiif takkaa gadi hin gorre ija ummata guddaa hawwii nama hundaa sirbisaa banamnaan daa'imni hin dhalanne dhalachuuf sassabda goota gaafa xiiqii maarree maal mallisaa seenaa Oromoo durii kanatti jalqabde eenyutu si ibsa hin sodaatin jettee qeerroo jabeessite laphee duruu ka'e caalaatti kakaaste maarree maal badiin kee deemuuf jarjarte siif jiraadhee du'uun koo silaa waan hin oolle jettee kan sirbite akkuma jettee san jiraachuu jalqabde maa karaatti hafte goota gaafa xiiqii olmaan kee hin dhumu barreeffamee miti himamee sirbamu ummata guddichaaf dhadhaabbata taate maarree yaa goota koo salphaatti eenyuun si dagate seenaan kee addunyaaf himama barootaaf gochaatiin uf goote kaffalameen dhumu yaalamu waggootaaf silaa takkaa deemtee bakka hunduu nafne goota gaafa xiiqii gochaatiin uf baafte gatiin uf baafte kaffaltee akkam fixne lubbuun kee jannatatti nagaan haa boqatu seera dacheen si dhowwatte rabbi si haalaatu seenaan sin dagatu dhalootaaf himamta ati goota faarsitee maayii eenyuun si dagata goota dhugaaf du'ee lammiif wareegame Hacaaluu Hundeessaan hundaan yaadatamee hundaan kabajame. Ulfaadhaa fixeeraa galatooma. Galatoomii qaadii koo ulfaadhu jabaadhu qaxalee keenya uf jiraatu siin jedhaa ulfaadhu. Ayyee roobsa akkam jirtu sola. Dhaga'ama. Inni dhaga'ama nagaa keessanii. Jirra fayyaa akkam. Gammata sababa gammadde. Ayyee baga waliin gammanne qaadii koo. Walaloo bareedaa uumamuun qabatee dhufee ture. Inni dhaga'ama. Inni dhaga'ama sola. Jira sagaleen kee jira. Miyuutii qabannee jirra duufi. Ayyeesh. Nuugii baachii qotumoo shumburaan leensaa margaa jirtu ijoollee Oromoo namni wal argaa. Imaanaa si baachisee an sirraan baqadhu. Waadaan siif galle dhiisee an ormaan kakadhu. Hunda toleetti dhaawaan hundaan badhaatu kan si madaalu jiru silaati kan hunda caaltu. Tokkummaas ni qabdaa Oromummaan boontaa aadaa sin beeksifnaa Oromiyaa boontaa. Booranaan godheetan si fidee karrayyuu hunda ni caalaa si madaalu. Jimmarraan imalaa biyya abbaa Jifaar jannata dacheetii waan hunda keetii bara. Goototaan ijaaramtee biyya dhiigaaf fooniin maragamtee sanyii warra gootaa ati kush jedhamte. Aadaa kee fi duudhaa addunyaaf beeksisnee dhaloonni ni dhaadhaan dabarsine eegsisnee. Jecha wareegamee taadeen hin bibirruu gabroonfattaan sinnaanu osoo nuti jiru. Aamboo fi ooloon komii kan hin beekne komii, aamboo fi giincii kan hin beekne oolotaaf ooloon komii kan hin beekne komii, aamboo fi giincii kan bareedina wancii shukutee fi jalduu seenaan murteeffadhu. Coobii fi giindoo warra siikkoof mandoo geedoo fi baakkoo kan hin beekne rakkoo ijoollee Oromiyaa yoomillee nuti tokko. Shaambuu fi beddellee Arsii fi Nageellee Booranaa fi Gujii Oromummaan kan nuuf ta'e faajii handhuura Oromiyaa biyya koo Finfinnee qeerroo siif dhaabbataa kanaaf siif firfirree. Calanqoof aanolee armaa muraa haadholee naqamteef gidaamii jira qumooni. Bakka jirtanitti naaf ta'a nagaa doofaan irraa qabu kan iyyaanni dhagaa tokkummaa jabeessii Oromummaan tokko eessayyuu yoon deemee si namoota biyya koo galatoma.
Soodaan miyuutii irra jirtaa? Miyuutii irra jirtaa? Ayyee roobsan koo sagalee bareedaa jechoota babbareedaatiin nu bohaarsite dhugaa rabbii galatoomii ulfaadhu qaxalee ilmaa nuuf guddadhu jabaadhu siin jedha nuuf jiraadhu. Kuma as jala makaraa meeqaan si argadhee ol si gashee konneekshiniin keessi didee egaa wanta goonu qabnu sabni Oromootti dabalamee waayifaayi gaarii siif bitu jenna. Ergisilaan ol si gotota. Ammallee si gototaa tan jira. Walaloon kee akka bareedu ni beekna garuu konneekshiniin kee immoo didaa jira waan ta'eef waan goonu qabnu ammallee si ergan jira yoo si danda'ame kottu galii. Yooni takkaachi na deebisi sirba tokko isin sirbeen deema. Tole tole. Kan walakkaatti eenyutu galaafate goota gaafa xiiqii kan dhugaaf falmatu kilaashii utuu hin taane maayikii qabatee kan mirga gaafatu sagalee boombiitiin kan laphee namaa raasu jecha fayyadamuun beektota rifachiisu goota gaafa xiiqii dhugaan hunda caaltuuf jiruusaa mara kan fide lammiisaaf jiraachuuf maarree maal badiinsaa kan dhugaansaa hafte badii tokko malee kan lubbuunsaa baate tokkummaaf falmee tokkummaaf faarsee bilisummaaf jecha lubbuusaa rarraasee dhugaa lammiif jecha jiruusaa hunda dhiisee maarree maal badiinsaa seerri kan jallatte du'a otoon sodaatiin fuuldura gaafate mirga lammiisaatiif maayikii qabatee sobaan otoon taane dhugaadhaan falmate. Goota gaafa xiiqii jibba eenyuun qabne maarree maal balleessee waggaa 4 guutuu dhugaansaa hin qaqqabne sobaaf otoon taane dhugaadhaaf kan jooree jawaawware goota gaafa xiiqii sodaa lubbuusaatiif takkaa gadi hin gorre ija ummata guddaa hawwii nama hundaa sirbisaa banamnaan daa'imni hin dhalanne dhalachuuf sassardaa goota gaafa xiiqii maarree maal mallisaa. Seenaa Oromoo durii kanatti jalqabde eenyutu si ibsa hin sodaatin jettee qeerroo jabeessite laphee duruu ka'e caalaatti kakaaste maarree maal badiin kee deemuuf hoo jarjarte siif jiraadhee du'uun koo silaa waan hin oolle jettee kan sirbite akkuma jettee san jiraachuu jalqabde maa karaatti hafte goota gaafa xiiqii olmaan kee hin dhumu barreeffamee miti himamee sirbamu ummata guddichaaf dhadhaabbata taate maarree yaa goota koo salphaatti eenyuun si dagate seenaan kee addunyaaf himama barootaaf gochaatiin nuuf goote kaffalameen dhumu yaalamu waggootaaf silaa takkaa deemtee bakka hunduu nafne goota gaafa xiiqii gochaati nuuf baafte gatiyaati nuuf baafte kaffaltee akkam fixne lubbuun kee jannatatti nagaan haa boqatu seera dacheen si dhowwatte rabbi si haalaatu seenaan sin dagatu dhalootaaf himamta ati goota faarsitee maayii eenyuun si dagata goota dhugaaf du'ee lammiif wareegame Hacaaluu Hundeessaan hundaan yaadatamee hundaan kabajame ulfaadhaa fixeeraa galatooma. Galatoomi qaadii koo ulfaadhu jabaadhu qaxalee keenya nuuf jiraadhu siin jedha ulfaadhu. Ayyee roobsa Akkam jirtu sola. dhagaama Inni dhagaame nagaa keessanii jirra fayyaa akkam gammadde sababa gammadde. ayyee baga waliin gammanne qaadii koo. Walaloo bareedaa uumamuun qabatee dhufee ture. Inni dhagama. Inni dhagama sola. Eeyyee nagaa. Jira sagaleen kee jira. Roobsan. Miyuutii qabannee jirra tuufi. Ayyeesh. Nuugii baachii qotumoo shumburaan leensaa margaa jirtu ijoollee Oromoo namni duuni wal argaa. Imaanaa si baachisee an sirraan baqadhu. Waadaan siif galle dhiisee an ormaan kakadhu. Hunda tolee itti dhaawaan hundaan badhaatu kan si madaalu hin jiru silaati kan hunda caaltu. Tokkummaas ni qabdaa Oromummaan boontaa aadaa sin beeksifnaa Oromiyaa boontaa. Booranaan godheetan si fidee karrayyuu hunda ni caalaa si madaalu. Jimmarraan imalaa biyya abbaa Jifaar jannata dacheetii waan hunda keetii bara. Goototaan ijaaramtee biyya dhiigaaf fooniin maragamtee sanyii warra gootaa ati kush jedhamte. Aadaa kee fi duudhaa addunyaaf beeksisnee dhaloonni ni dhaadhaan dabarsine eegsisnee. Jecha wareegamee Taaddeen Birruu
gabroonfattaan sinnaanu osoo nuti jiru. Amboo fi olonkomii kan hin beekne komii, amboo fi gincii kan hin beekne olotaaf olonkomii kan hin beekne komii, amboo fi gincii kan bareedina wancii shukutee fi jalduu seenaan murteeffadhu. Coobii fi giddoo warra siikoof mandoo geedoo fi baakoo kan hin beekne rakkoo ijoollee Oromiyaa yoomillee nuti tokko. Shaambuu fi beddellee Arsii fi Nageellee Booranaa fi Gujii Oromummaan kan nuuf ta'e faajii handhuura Oromiyaa